والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. Akkasi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، در درسو سورة، سورة النازعات جامتي. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isii 46, lakkoofsi isii 79, kalimaan isii 173, harfiin isii 953. نزلت بعد النبإ، سورة النبأ booda buutee jechu. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii taheetiin. يقول الله عز وجل، Rabbiin akka jau: والنازعات غرقا. والنازعات، malaayikoowwan ruuhee kaafiraa bubbuttuu taateen kakadhe jechu. والنازعات، malaayikoowwan lubbuu kaafiraa bubbutaa keeysaa fuutuun kakadhe jechu. Kalimaan sii 173. والنازعات، malaayikoota ruuhee kaafiraa bagiddiin dirqiin bubbutaa. Nazcii jechuun butuu jechu. Itti butaa, itti hirkisaa keeysaa fuutuun kakadhe. Garqaa, butuu tan bubbuttu jedhaniin. Butuma sun garqii yaame, akka waan ukkaamamtuuti ni ukkaamsa jechuu. Akkasa akka nama bishaanitti bishaani gad dhorkanii, bishaan keessatti akka namni fuula isaati mataa isaa kana bishaan keessa gad dhorkanii, yoo inni oliin baajan keessa gaduma dhorkan, ni ukkaamama. Namtichi kun bub godha, bishaan hafuuraan baafadhe jee hafuurritti inni ukkaamama. Ukkaamama guddaa tokko isa qaba. Akkatti himan hin beekne, akka jaan hin beekne. Ukkaamama akka nama bishaan keessa du'uutiitu isa qabaahi. Garqaa jeen Rabbiilla. Nama guutuu akka bishaan afaan seen kan itti gad dhorkan, hayoo hafuuraan baafadhe jiru bishaan afaan seen kan dirqatti itti gad cuuphanii oguu jaba tursiisan du'u san akkasii ukkaamsan jechuudha. Allah Allah, dubbiin ni jabduudha. Ukkaamama nagabbaasaa namni arku ukkaamsuu san nagabbaasaa gutakka guta kana ol naqa, guta kachi na qafa, mee firaasharraa lafan na buusa, guta kaa firaasharra na deebisa jechuun maan Rabbiitu itti rakkatti ukkaamama keessa jira. Sakaraanni hamaan sun najjinaadha. Rabbi nu haa laaffisu. Amiin. Waatu nu afataa jechuudha. Shahiidota Rabbi nu haa godhu. Amiin. والنازعات، malaayikoowwan ruuhee kaafiraa buttuu taateen kakadhe. Guruhee fuutu garqaa, butiisa tabuttu, ukkaamsaa jechuu bara. Haaya, garqaniin jechu, garqan jechuun نزعا شديدا، butiinsa jabduu jechu. Ukkaamamaa keessa jiraahi garqi yaamee inni akka nama bishaanitti garqii ta'e. والناشطات، malaayikoowwan ruuhee muuminaa suuta suutaan baaftuun kakadhe jechu. Suuta keessaa ruqqifti, kanuman cinqine jechu. والناشطات، malaayikoowwan ruuhee muuminaa suuta suutaan fuutuun kakadhe. نشطا، suuta suutaan fuudhuu tan fuutu jechu, osumatti hin jabeessine. والسابحات، malaayikoowwan daayituu taateen kakadhe. Hawaa keeysa سبحا، daakuu tan daayitu jechu. فالسابقات، malaayikoowwan ruuhee muuminaatiin wal dorgomtuu taateen kakadhe. Naasi dura oliin bahette ruuhee muumina. فالسابقات، malaayikoowwan wal dorgomtuu taateen kakadhe. Ruuhee muuminaa fuudhutti takkaa'u, ruuhee muuminaa eega fuute gama jannataatti ta wal dorgomtuu taateen kakadhe. سبقا، dorgomuu ta dorgomtu jechu. Fassaabiqaati takkaa'uu ruheelee wal dorgomtuun kakadhe, gama qaamasii deebi'uuf ta wal dorgomtu guyyaa qiyaamaa. Sabqaa dorgomuu ta dorgomtu jechuudha. Falmudabbiraati amraa falmudabbiraati malaayikoowwan gara gaggalchituu taateen kakadhe, amraa amrii hunda amrii ta gara gaggalchitu. Kun gara kun rooba, kun malaayikaa gaaraa, kun dalagaa namaa, kun rizqii hiruu, kun ruuhee fuudhu, amriin akkana gara gaggalti. Falmudabbiraati amraa malaayikoowwan amrii gara amrii khalqii gara gaggalchituun kakadhe. Jawaabni loowii mahzuufi taqdiirri isaa latub'athunna kaafamuuf jiraattanii jechu kakatee kakateeti latub'athunna kaafamuuf teeysanii akka duutanii waa naftanii walumaaf teenya jechu dubbiin. Wannaazi'aati gharqaan kakatee malaayikaa ru'ee kaafiraa dirqi bubbuttee fuutuun kakadhe. Wannaashixaati nashxaa malaayikoota ruhee mu'minaa suuta fuutuun kakadhe. Wassaabihaati sabahaa malaayikoota hawaa tana keessa daaytuu taateen kakadhe. Fassaabiqaati sabaqaa malaayikoota wal dorgomtuu taateen kakadhe. Ruhee mu'minaa fuutee ol baasutta wal dorgomtu. Falmudabbiraati amraa malaayikaa hojii khalqii gara gaggalchituun hin kakadhe. Latub'athunna kaafamuuf teeysanii akkanatti isiniin badduu jechuu bara. Jawaabni loowii jawaabni qasamaa mahzuufi taqdiirri isaa latub'athunna kaafamuuf teeysan yoo jammaa kuffaaraa jechuudha. Yawma tarjufu raajifa guyyaadha sossooftuun sossooftu kaafamuu teeysan jennuun takkaa uzkurii qaddaramaa fi uzkur yawma tarjufu raajifa jedhan. Uzkur dubbadhu odeessi yaa Muhammadow yawma tarjufu raajifatu guyya sossooftuun sossooftuu dhufa jiimee biyyaa odeessi jechuudha. Garri duraati. Yawma tarjufu guyya sossooftuun dhufa. Arraajifaa sossooftuun guyya sossooftuun dhufa jahimee odeessi. Garrii duraatii dhufaamee biyyatti himi. Ta khalqii fixxu sun jechuudha. Tatba'uha arraadifaa haala lakkittiin siilleen faana deemtuun. Tatba'uhaa haala isii faana deemtuun arraadifatu lakkittiin siilleen haala faana deemtuuni jechuudha. Tatba'uha arraadifaa lakkittiin siilleen faana deemti garriin afuufaan lammadaa jechuudha. Afuufaan lammadaalleen faanuma deemti jechuudha. Quluubuun qalbiileen muumin qalbiileen kaafiraa yawma idin guyyaa sun waajibatun sodaattuudha. Qalbiileen kaafiraa guyyaa qiyaamaa sun guyyaa kaafaman sun. Waajiba sodaattu ay khaa'ifa sodaattuudha imalmaanaa sodaattuudha. Absaaruhaa khaashi'aa absaaruhaa ijjisiilleen khaashi'a soda xiqqaattuudha jeen. Absaaruhaa qalbi deebisee bara. Absaaruhaan eessa deebi'a? Qalbuma saniif deebi'a. Absaaruhaa ijji qalbii sunii qalbiin ija qabdi. Saahiba qalbii suniiti ija qaba. Ijji saahiba qalbii sunii jechuudha. Absaaru ashaabihaa janiin. Ijji abbaa qalbii sunii jechuudha. Ijji abbaa qalbii suniilleen khaashi'atun sodaattuudha jechuudha. Xiqqaattuudha guyyaa sun. Yaquuluuna a'innaa lamarduuduuna fil يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أكن جان يقولون نجاني بركافر توان كني أئنا لمردودون سنتني ديبفمنا في الحافرة akka gaafa duraatti deebifamnaa jedhan jiruu akka amma addunyaarra jirruu kana deebinaa jechuu isaaniiti. Takkaahuu qonna deebina eeguma duunee kaafamnee qonna deebinaa akkammaa kanatti jechuu bar. A'innaa lamarduuduuna fil haafira takkaahuu qabrii keessatti boolla qabrii san keessatti deebinaa gaa. Kijibsiisuuf jedhan kishnaaf jedhanii bar. Eega boolla qonnee warawwaallee boolla sun keessatti deebinaa akka dur kanatti jedhan. Hin deebinuu bar jedhanii Muhammadi. A'innaa lamarduuduuna sanuti ni deebifamna fil haafira jechuun jiruu akka amma jirruu kanatti. Qaala Ibnu Abbaasiin jee. Alhaafira haafiraa jechuun fi kalaamil arabitti addunyaa jechuu jee. A'innaa lamarduuduuna fi dunyaa jechuu isaaniiti. Se eega duune dunyaa keessatti as dachaa naagaa jedhani. Hin deebinuu hin kaafamnu jechuu isaaniiti. A'idaa kunnaa se eeggu taane moo izaaman nakhiratan lafee dhumtuu taate eeggu taane eegguu si kaafamna hin kaafamnu jedhani. Izaaman nakhiraa lafee dhumtuu eeggu taane eebaaliyaa jechuun nakhiraa jechuun. Ey baaliyatan dhumtuu oggu taane lafee dhumte oggu taane kaafamnee qonna deebina akka ammaa kanatti haareetti addunyaarra deebitan jetta jiruu akka amma jirruu kanatti deebitan jettaasa hin deebinu jaa. Yawma tarjufu raajifatu guyya sossooftuun sossooftuu dhufa jiimee biyyaa odeessi yaa Muhammadow. Tatba'uha raadifatu lakkittiin siilleen haala faana deemtuun jechu afuuffaa lammadaati. Yawma tarjufu raajifaan garrii duraati. Tatba'uha raadifaan garrii lammadaati. Tatba'uha raadifa lakkittiin siilleen faanuma deemti. Lakkittiin siilleen faana deemti. Haala lakkittiin siilleen faana deemtuun jechu. Akkuma waan wal biraati. Akkuma waan jarjaraati gaa. Beeynahumaa 40 sana amanni 40 waa xiqqishuma. Amata 40 idduu jira garri lammaffaa iddu garri lamaan jidduu jechuudha. Akkuma waan guyyaa tokkooti barisi. Tatba'u harraadifaa lakkittiin silleen haala faana deemtuun. Guyyaa suntu dhufaa mee odeeysiif jiini bar. Takkaahuu guyya sossooftuun sossooftu sun kaafamuu teeysan. Tatba'u harraadifa haala lakkittiin silleen faana deemtu. Kanni lakkittiin sii faana jirtu jechu tan nama kaaftu. Guyyaa sun ka'uu teeysaniis ni taha. Quluubuun qalbiin kaafirtootaa yawma idin guyyaa sun waajifatun sodaattuudha. Absaaruhaa ijji saahiba qalbii suniilleen khaashi'atun xiqqaattuudha. Yaquuluuna ni ja'anii bar a innaa lamarduuduuna sa nuti ni deebifamnaa ja'an. Fil haafirati jechuun duniya deebifamnaa ja'an. Takkaa sa nuti ni deebinaa fil haafiraa boolla keessatti deebinaa qabrii keessatti ja'an hin deebinu ja'an. A'innaa lamarduuduuna fil haafira. Hayyee sa nuti akka amma jirru kana deebinaahi hin deebinu. A'idhaa kunnaa sa eggu taane moo izaaman nakhiratan lafee dhumtuu taate eggu taane sa eggaasi deebinaahi hin deebinu barjaan. Qaaluu ni jaan duuba. Qaaluu tilka idhan karratun khaasira. Qaaluu ni jaan kaafirtoonni tilka sun deebi'iin sun idhan yoo idhan yoo akkasitti taatellee jaan idhan hoggaasan jaan yoo taatellee jechuu bar hin taatu. Qaaluu jaan tilka deebi'iin sun idhan yoo taatellee karratun khaasira deebii hongoodha. Deebiin sun yoo taatellee akka isin jettan kana yoo kaafamnellee kaafamichi boodaa sun dubbiin suni waan fokkottuudha jedhan. Kasaaraadha qabdi jedhan. Akka qixaaxama isaaniif hin muraa jiranii bara. Qaaluu jaan tilka deebiin sun idan yoo taatellee ni hun taatu yoo taateehu karratun kaasiraa deebii hongoodha jedhan. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة أكن جي ربي نس فإنما هي خاف متخيسني بر زجرة واحدة أفوف متكا جرابري أفوف مقري أفوف متكا إسن كاسا بر نندبدو جي ربي فإنما هي خاف متخيسني نجرة Zajratun waahidatun afuuffuma takkaatu isiniif gayaa jeen. Afuuffuma takkaa isinii jira jechuudha. Fa'iidaa hum yoggaa kana isaan bissaahira gubbaa dachiitti wal arkoodha jeeni. Fa'iidaa hum yoggaa kana isaan bissaahira gubbaa dachiitti wal arkoodha jechuudha. Afuufamnaan garriin dachuma gubbattiif harkan kun. Fa'iidaa hum bissaahiraa gubbaa dachiitti wal arkoodha. Hal ataaka hadiisu Muusaa ji. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى. فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. Akkas hono. Hal ataaka si dhufeemi yaa ergamaa kiyya. Hal ataaka qad ataaka dhugaa si dhufeemi. Hadiisu Muusaa oduun nabi Muusaa si dhufeemi yaa ergamaa kiyya dhugatti si dhufe. Oduun nabi Muusaa si dhufe dhageesse kaje. وفي تسلية للنبي نبي محمد صبرسيسو بكس جيني. هل أتاك سد فيم يا إرقما خو حديث موسى أدو موسى دا أدو النبي الله موسى سنجيني سسجيسي إذ ناداه ربه جزي ربين ساتللبي أدون جزي ربين اتدللبي سنجيني سجيسي oduun gizee rabbiin itti lallabee sitti hin dhufne dhufte bilwaadi laga keessatti katti lallabe almuqaddasi laga qulqulluu ta'e keessatti katti lallabe xuwaa ejjatamaa kate hirpha ambiyootaatiin takkaa'u xuwaa ismun lihaadha alwaadi maqaa laga saniiti layni sunuu xuwaa kan ta'e jechuudha. إذ ناداه ربه يرو جزيرة ربين سات للبي بالوادي لقى خيست بالوادي لقى خيست غت للبي طوى طوى خجامو لقى طوى جامو خيست خرب تللبي maquma lagaa haa goonu takkaa'u xuwaa jechuun deemamaa kan ta'e kan nabiyyoonni hundi keessa bahe jaaniin irra guddaan nabiyyoota akka keessa ejjate laga san keessatti gizee rabbiin itti lallabe laga gaara xuru sinaa bira jiru saniga akkuma rabbiin waayyii itti godhe sanii isaa karaa shaam karaa misraa deemu shaamirra isaa madiyan irraa ganda shu'aybiitirraa gara misraa deemu kana rabbiin duubatti lallabe. آية مال جتشون تلل مال جين اذهب إلى فرعون إنه طغى اذهب ديمي إلى فرعون غير فرعون ديمي دبي غباب سو ربي نچا كسم غريغا يعني سان ديرتومي إيه أقول مدين الراديمي isaa fi jaartii isaatii fi kaadimaa fi ilma ijoollee isaatii osoo deemu jiruu dhooqa kana keessa gahe dhooqa kana keessa geenyaan halkan dukkana halkan qabbanallee hoggaasan duuba ibidda tokko halaala arke idh ra'aa naaran ka joosan ibidda tokko halaala arke umkusuu inni anastu naaran jeen ibidda tokkon arke asuman na afame ibidda san irraayin dhurjummoo nuu fida takkaa'uu dibaa nuu fida takkaa'uu qaanqee fida shidannee qabbanarraa qabba oogifannaa jee haaskaa fi gartee re'ee fi ijoollee asuma dhiisee deeme oguu dhaqee yaa Muusaa inni ana Allahu jechuun rabbiin itti lallabee jechuudha. Haaya amma guutuu qissaa suuraa biraa keessa jira asii gabaabsee dubbate jechuudha. Haasawa gaaf garii haasawa dheeraa irraa gabaabsitee jalaa fi gubbaa murteetuma haga tokko nama himte humaan qabu jechuun ta'a. Kanumarraa fudhatte gudaawaa gootu dubbii dheertuu garii jalaa qabeetiin gubbaa fixan jettu mata mataa irraa tuttuyxee fi hamma dubbii namaa galchu takka tuyxee bira yoo kutte falaa maani'a min zaalika dhoorkaan qabu. Kunoo quraanumarraa fudhanna bakka gariin ni dheereessa bakka gariin ni gabaabsaami. Arramma gabaabsuu isaati. Gaarii idhab ilaa fir'auna yaa Muusaa inni ana Allahu rabbul aalamiin wa alqi asaaka dila sun irraa dhiise ilaalamma. Idhab ilaa fir'auna gara fir'auna adeemi innahu xaghaa inni wasanaa bahee jira rabbummaa himachuuni wasanaa bahee deem itti dhaqi. فقل جين دوبا هل لك خجل لا قبدا إلى أن تزكى غرس قل خجل لا قبدا دل الراس تحروف شركي الراس تحريس قل خجل لا قبدا جيني وأهديك سكجل شوف خجل لا قبدا كما ربي خيتيت فتخشى دوبا فتخشى دوبا خني ربي صداتها إيه كما ربي سكجل شيتي ربي صداتها خجل لا قبدا قال لچن جيني اتيامي توحيدت جين أما هم كن توحيد له هل لك إلى أن تزكى شركي راس طهري توحيد سكبسيسوف خجل لا قبدا جچون كني توحيد خيسسي إيه أكنا جچون برخوت إيه أمني شركي را قل قلاوي دلي را قل قلويتا هي توحيد قبتا جچو آية وأهديك سكجل شوف خجل لا نقبدا جيني كما ربي خيتي سكجل شو داف خجل لا قبدا فتخشى دوبخن رب صداتو فأراه دوبا إسا غرسيسه الآية الكبرى ملكية غرغدة غرسيسه ملتو غرغدو تاتي غرسيسه uleen jawwee ta'uu sanfaadha garsiise. Harkisaa iftiinuu sanfaadha garsiise. Fakazzaba jechuun ni kijibsiise. Fir'aawnaan ni kijibsiise. Wa'asaa jechuun Muusaa ni khilaafe. Wa'asaa qaalii Muusaa ni khilaafe. ثم أدبر يسعى، ثم أدبر إيمان الرا غرغله، يسعى حال فيغون غرغله، فحشر بي ولقبي فنادى دوبا للبي فرعون كن فقال أنا ربكم الأعلى. فقال نجي فرعون أنا ربكم الأعلى، ربين كيسا كرا قباتو أنما أنا ربكم الأعلى، أنا ربي خيسا كرا قباتي جين ربي را قباتي وقجو تدك أن مليس نجري في أمانيني أكست أمة فكيسة سنما تدك قبرني جرى سنموون ليذرك وآلهتك كجوسا ساعة موسى كانوا مديفتا ليذرك وآلهتك في سنما خيخنا أولد سوفي ديفتي جنيني آلهاني قبا وان قبرنتك نقبا جيت تنافو هجي أنا ربكم الأعلى جين سنموان كان الرارنا ربي الرقباتي فينجا تنيز آلهة أنا الرقبة فينجا ملي أنا ربكم الأعلى خرقبا أنا جين الأعلى جيت بر خراء لي أمام جين ناول تكو نبني ذاتي بر تكو ربي نقبت نبني وي الله نمكوك ويا نمكوك فأخذه الله دوب ربي نسنك به نكال الآخرة والأولى كتات بدي دراتي في كتات بليسا بوداتي في ربي نكال نكال الآخرة كتات بدي بوداتي في والأولى كتات بدي دراتي في ربي نسك به بدين دراتمي بدين بوداتمي بدين بودا أنا ربكم الأعلى تجيتن بدين درامو ما علمت لكم من إله غيري تجي غافل مكس جيه مت ربما فأخذه الله ربي نسنك به نكال الآخرة والأولى كتات بدي دراتي في كتات بدي بوداتي في اللي ربي نكبه هي بينهما 40 سنة بدي لمن جدو أما تافرتمي جلابه ما علمت لكم من إله غيري في أنا ربكم الأعلى يبدو وقافرتما فاجرة هدو تكولنان نيسان هدو تكامت هدو ولنان نيسان نبي موسى في فرعون هم خن بارت مول بارت أكنو بارتي ريبو بارتي فجلا كنا مريبو أنه مريبو فرعون ناس خيسان ربي الرماتي سوام توساني خن دعوانو مغرن أكسي أمي أمني سامني ويا بودا غرقين تاتي وقا كاريدا إن في ذلك جا رب إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. أكس أشد أبتي إن في ذلك هلاك فرعون سن كيستي لعبرة قرصات جرا لمن يخشى نم ربي صداتو قرصا كيس جرا جت إلا نو نمنيو كوكي ربي نمني أبسا قرصا كيس جرا إن كوكنا ورقو تني إن بوننا وربون تني كتطري ربي جلو تني أكجانسا قرصا كيس جرا. إن في ذلك على قوم فرعون خيستي فرعون في قوم سافتو سنكيس لعبرة قرصا جرا لمن يخشى نم رب صداته. أأنتم أشد خلقا سيسنتو أمت نمر بمو أم السماء موسمي قدوتنا نمر بجي ربي. أنتم أشد خلقا إسنتو أمت ججبو دمو إسنتو أمت نمر بمو أم السماء موسمي تر نمر با بناها تيسي قنبسي سميتنا تر نمر با حقنا ما تيجو با حقنا ما تسميتنا تر نمر با أكخيت مون عطبكما أيك ربنا كزتشوسا أكنا ما تسمي تر نمر با. Samii guddoo silaa nama dhibdu tanaafuu gombisuun nan dhibne, isin xixiqqashoo tana akhiraa isin kaasuu akkamittiin dadhabaa? Ajaa'iba! Sila akka namaatti kamtu rahama? Samiin rahama. Rabbi biratti hoo tokkuma. Kunno malachuu isa biratti. Aantum ashaddu, isintu nama dhibamo? Khalqan, uumatti isintu nama dhibamo? Amissamaa moo samiitu nama dhiba jedhe. Sila akka namaa samiidha. Ammoo akka Rabbii tokkichuma jedhaniin ka'a. Fasawwa akkasi banaahaa jechuun isiin ijaare. Banaahaa ni gombise. Banaahaa isiin ijaare. Rafa'a ol fuudhe. Samkahaa gombisaa si ol fuudhe. Fasawwaahaa wal qixxeeyse jechuudha. Amissamaa moo samii jette? Banaahaa isiin ijaare. Rafa'a samkahaa gombisaa si ol fuudhe. Fasawwaahaa wal qixxeeysee, dhooqaa tulluu hin qabdu jechuu bara. Baqaqaa takka illee hin qabdu. Maal haa min furuujin. Farjii hin qabdu baqaqaa. Hayyee, banaahaa jechuun isiin ijaare. Rafa'a samkahaa gombisaa si ol fuudhe. Fasawwaahaa jechuun wal qixxeeyse. Wa aghxasha ni hagooge. Laylahaa halkan sii ni hagooge. Halkan samii kanaa ni hagooge. Wa akhraja duhaahaa waaree siillee duuba ifa baase. Waaree sii aduu baase jechuu, iftiin irraa baase. Wa aghxasha laylahaa halkan sii ni hagooge. Garuma samii kana hirkise halkan. Maaliif samitti hirkise halkan kana ree? Jennaan akka waan isiin duumeessa taatee gubbaa jirtuuti. Wa aghxasha laylahaa jee haa samit deebitimma. Wa aghxasha laylahaa halkan samiidhaa kana ni hagooge. Waan isiin gaaddisa taatee jirtuuf jecha isitti hirkise uma jedhanii. Halkan si hagooge Rabbiin dukkanaan. Wa akhraja duhaahaa waaree isiillee ifaa ni baase, aduu baase jechuudha. Aduun samuma keessaa baatiif jeega. Kun beekamaadha, naman dhibu. Hayye, wal arda dachiillee ba'da dhaalika eega samii gombise boodaa dahaahaa isiin ni dhife. Wal arda dachii ba'da dhaalika eeguma samii dhifeehi, eeguma samii gombiseehi, dahaahaa isii dhifee lafarra bal'ise jechuudha. Uumatti dachii dura, bal'ifamutti dachii booda jedhanii. Uumamatti dachii dura uumame. Eega dachii uume booda gara samii uumuu hamile. Eega samii uumee gombise booda dachii gargar bal'isee gargar dhifee jechuudha. Uumamutti dachii dura, dhifamutti immoo dachii booda jedhanii. Ogudaa uumee akka kubbaa godhee dhiise. Eega samii torban uume booda isii gargar bal'ise duuba. Wal arda dachii ba'da dhaalika boo dandeettiin Rabbi numa jabdu akka kana gargar hirkisee laastikuma adda dhifanii malee hin jettu. Dhismaa kanaan dhifee hin beektu. Wal arda dachii ba'da dhaalika eega samii uume dahaahaa isii ni dhife. Akhraja minhaa dachii irraa baase. Maa'ahaa bishaan si irraa baase. Wa mar'aahaa dheeda siillee irraa baase, dheeda loonii dachii irraa baase jechuudha. Waan beeyladaan jiraattuun. Wal jibaala gaaroowwan illee arsaahaa dachii gubbatti gadhaabe, qodinkaa godhe. Mataa'an lakum wali an'aamikum jedhe Rabbiin. Mataa'an lakum fa'ala dhaalika mayyee mataa'an lakum uumaa kana wanni uumeef qananii keessanii fi qananii beeyladaa teessaniitiif uume jechuudha. Mataa'an lakum qananii keessanii fi wali an'aamikum ayyee qananii beeyladaa teessaniiti. Ay fa'ala dhaalika mut'atan. Ay fa'ala dhaalika uumaa kana Rabbiin ni dalage. Waan dubbanne kana Rabbiin dalage, qananii fi dalage. Isinii fi dinagdee keessaniifuu qananii akka taatuufi dalage jechuudha. Gaari finne. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Akkas. Gaari. فإذا جاءت hogguu dhufte jaa Rabbiin الطامة الكبرى rifachiiftuun guddoon hoggaa dhufte jechuudha. فإذا جاءت الطامة الكبرى dhaagootuun qalbiidhaa wanni nama rifachiisu guddoon sun hogguu dhufte, sun garrii lammaffaati tan kalqii kaaftu hogguu dhufte jechuudha. Xaamma waa hunda wal geessii fi xaammaa jedhamte. تطم كل شيء أي تعمها وهند والقيس. فإذا جاءت الطامة الكبرى، والقيس قدون أقوان رفته، رفتشيفتون قدون أقوان رفته، يوم يتذكر الإنسان ما سعى جتشو. يوم يتذكر، أعني يوم يتذكر جنين، أعني نبانة، يوم يتذكر الإنسان بانة، guyyaa ilmi namaa hojii isaa yaadatuun baana. Guyyaadha ilmi namaa waan hojjete yaadatuun baana jechu guyyaan sunuuha. يوم يتذكر الإنسان، أعني يوم يتذكر الإنسان بانا ما سعى، وان دلقت خير شر راقوية من ما يادتهم بانا يقول افتطامان سن. وبرزت الجحيم نسن مرة معطوفي، وبرزت قم لفمت، الجحيم جهنم قم لفمت، لمن يرى نما يسي أركوب يقام لفمت، nama isii ilaalu hundaaf yogguu mul'ifamte. Jawaabni idhaa mahduufi taqdiirri isaa yakuunu min cizaami lumuuri maa laa yaxturu bibaalihi jechu. Jawaab guyyaa suni jajjabaa hujii irraa tahuu ta'a, wanni qalbii namaa irraa amman dhufne jechu. Guyyaa sun dubbiin jajjabduun tahuu ta'eesii jennee jawaaba kanninaaf taate. فإذا جاءت الطامة الكبرى، rifachiiftuun guddoon hoggaa dhufte, walgeessuun guddoon hoggaa dhufte، يوم يتذكر الإنسان، أعني baana guyyaa ilmi namaa gorfame yaadatuun baana، ما سعى waan dalagatee hojjete khayrii sharri irraa guyyaa ilmi namaa yaadatu suniin baana. وبرزت الجحيم، jahannamilleen hogguu mul'ifamte، لمن يرى، nama isii ilaalee harku hundaafuu hogguu mul'ifamte, guyyaa sun jajjabaan hojii ta'uu jiraata. Guyyaa sunii waan dhalattaniif beekuu jiraattanii, Allah ayyoommaaf na dhaltee guyyaa sun jechuu teeysanii jechuu keessa dubbi. يكون من عظام الأمور ما لا يخطر ببال جانين تاكن تاتي. فإذا جاءت الطامة الكبرى، داغوت قدون وقان، يوم يتذكر الإنسان ما سعى، يوم يتذكر guyyaan sun guyyaadha yaadatu، الإنسان ilmi namaa، ما سعى waan carraaqate guyyaa yaadatu bar jechu, khayri sharri isaa irraa guyyaadha if yaadatu. وبرزت الجحيم، جهنم اللين كان ملفمت، لمن يرى، نما يسيركم جنة فسرون تا قدرات تبريد له. فإذا جاءت الطامة الكبرى نقوى دفت، يوم يتذكر، أعني يوم يتذكرون بانا، وبرزت الجحيم لنقوم لفمت، لمن يرى، نما يسيركوف، يكون من عظام الأمور، guyyaa sun jajjabaan hujii tahuu jiraata jechu. Jawaaba kasa kana qabadha, حدائق الروح والريحان akkana fassara. فأما من طغى جا ربين، أمو نمني وسنا به جلته وسنا به قال ربي ساخن وآثر الحياة الدنيا، jiruu fi jireenya duniyaa kan filate akhiraa dhiisee jechu، فإن الجحيم هي المأوى، جهنمين قلما قبس مساتي، جهنمين قبس مساته جراتي جچون الجنادة. وأما وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. أكسهن سورة النازعات تشدم تلا ها جوزني أما خن ججبا بيل بالجيفة قواد أما دعوة قبا ورسا قبا ورسا ججبا خطبة قبا دعواتها جج دعوة ججبدو. يسألونك أكسي. وأما من خاف، أمو نمني صداته، مقام ربه، فولدر ربي سهرك قلنا دقوها صداته، خيري جراكته، ونهى النفس، لبوسا خدورك، عن الهوى، فديسي را خدورك، فإن الجنة هي المأوى، جنة نقل ما قبس مسات ربي نفاخ النوجج. وأما من خاف، أمو نمني صداته، مقام ربه، فولدر ربي سهرك قلنا دقوها صداته جراكته. Wanahan nafsa lubbuu isaa ka dhoorke, anil hawaa fedhii irraa ka dhoorke, waan isiin faffeetu irraa ka dhoorke, shirkii sharrii sharmuuxa irraa lubbuu isaa ka dhoorkate, hatuu fi faraduu irraa lubbuu isaa ka dhoorkate, waan lubbuun faffeetu hunda irraa ka dhoorkate, waan haraam tan lubbuun faffeetu baana, waan halaal tan lubbuun faffeetu hin baanu, waan haraam tan lubbuun faffeetu irraa ka if dhoorke, zinaa fi gartee sagaggaala irraa ka if dhoorke, keessaa zinaa irraa ka if dhoorke, lubbuu isaa tana zinaa irraa sagaggaala irraa kan tiise jechuudha. Alla Rabbi nu haa tiisu. Wanahan nafsa lubbuu isaa ka dhoorke anil hawaa fedhinnaa isii jala deemurraa ka lubbuu isaa dhoorkate cancalee ka dandehe jechuudha. Nyaataa dhugaatii lubbuun feetu kanarraa himii beeka. Nyaata ni nyaanna dhugaatii halaali wakuluu washrabuu Rabbii jee kanan baanu waan haraam baana la. Waan haraam tan lubbuun faffeeturraa ka if dhoorke ta akka zinaa faadha, ta akka mallee hoogadhummaa faadha, ta akka muuziqaa faadha, hatuu faraduu faadha. Waan lubbuun faffeetu kanarraa ka if dhoorke فإن الجنة هي المأوى جنني قلما قبسما ساتي. يسألونك سقافتني بر يا إرقما خيّا عن الساعة قيام الراس قافة أيان مرساها قافته سر راس قافتني بر سقيامان تنقافم تاتجاني الراس قافة جن فيما أنت من ذكراها جا فيما أنت اعتمال كيس واتات من ذكراها بكم سسير اعتمال كيس واجر تجير ربي فيما أنت مال كيس واجر تاتي من ذكراها بكم سسير مال كيس واجر تاتي قياما قويسين تاتو أبيتا إلى ربك كما ربي خيتي منتهاها بكم تسيجت هونغتي بكم سقياما رب ما بيرجرتي مالي مالي وابيت جين كويا قياما تاتو هم بيتو faranjiin qorattee harkuu dadhabde qiyaamaan ni dhufti moo dhuftuu tana haa gat harkuu dadhabde hongasii Rabbi malee namni beekuu hin danda'u haa nam tokkollee abbaan fedhe beekuu hin danda'u waan dabre faa faranjii yogguu qoqqoratte wanni tuni lafeen tuni lafee amata haa hodduu dachee keessa turtee faa qoqqoratanii ni beekan. Qorannaadhaan irra ni gahanii lafeen tun amata 50 oli amata 100 oli amata 200 faa geessee waan akkanaa tana faa ni lallaalanii. Gaariidha. Qiyaamaan gaafam taatee kana immoo arguu hin danda'an. Kompiitarri fedhanii muuf teekinooloojiin feetan himtuuf. Rima garaa haadhaa keessa jiru immoo dhiira moo dhalaadhaa faallee numa lallaalanii. Ulfi kun yoom garatti hafee hotteen illee ulfi kun baatii 2 fi guyyaa 5ffaa keessa ijjasfaasii inni jedhanii waan akkas akkasii suni kompiitarri kunillee ni gargaara. Qiyaamaan ni dhuftii tana immoo abbaan fedhe meeshaan feete hin beektu la. Qiyaamaa dhufaa tana yoom taatii tana rabbumaa beeka la. Fiima anta min zikraahaa jeen Nabi Muhammadiinuu maaliif waa beekta beekumsa qiyaamaa guyyaa isiin taatu ati itti himta malee qiyaamaan ni dhufti itti himi malee ati guyyaa isiin taatu maaliif waa beektaa jeeni bar. Ilaa rabbika muntahaahaa beekumsi rabbuma bira jira. Innamaa anta munziru man yakhshaahaa ati nama isii sodaatu diinniin taa bar yaa Muhammadoo ati diinniin haa qofa jeen. Innamaa jeeni. Ati bar kani taate munziru diinniin haa qofa taate man yakhshaahaa nama isii sodaatuuf diinniin ta malee ati keessa isii maaliif waa beekta guyyaa isiin taatu hin beektu jeen. Ka'annahum isaan ni fakkaatan yawma yarawnahaa guyya qiyaamaa harkan sun ni fakkaatan. Lam yalbasuu kan hin taa'in fakkaatanii bar kaafirtoonni amma qiyaamaa tursiifatu kun ka. Illaa ashiyyatan aw duhaahaa galgala takka malee takkaa waaree takka malee takkaa waaree takka malee akka waan addunyaa irra hin taa'ini akkuma nama galgaluma tokko waarii addunyaa irra taa'ee fakkaatan takkaa'u akka nama waaree takka addunyaa irra taa'ee fakkaatan nama waaree takka addunyaa irra waarihe takkaa'u nama waarii takka addunyaa keessa waarii taa'e galgala akkasumatti fakkaatti yogguu qiyaamaa dhaqan akhiraa yogguu dhaqan bal'ina akhiraa sun yogguu laalan duniyaan bira waa xiqqashuma akkuma waarii takkaa'u waaree takkaati. Ashiyyatan galgala takka galgala jechuun maa qabla maa ba'da zawaali ni ashiyyaa jedhan zawaala booda wulii galgala jaamtii beeka. Aw duhaahaa waareenoo maa qabla zawaaliidha zawaala dura jechuu bar. Akkana jechuun maal jechu? Aakhira yawmin aw awwalahu jechumaa bar. Akka nama awwala guyyaa malee hin taa'inii fakkaata. Ganama nisfii dura. Takkaa'uu nisfii booda zawaala booda. Hammasuma takka malee guyyaa guutuu akka nama hin taa'inii itti fakkaatti jechuudha. Awwa addunyaan isii jecha aakhiraa dhabne suni hamma ganama waa'ee takkaatii mi waliin jedhan. Takkaa'uu hamma zawaala boodaa takkaa mi waliin jedhan jechuudha. Akkasumatti fakkaatti laa. Ka'annahum isaan ni fakkaatanii bar yawma yarawnahaa guyyaa aakhiraa dhaqanii arkan sun lam yalbasuu kan hin taa'in fakkaatan. Illaa ashiyyatan galgala takka malee aw duhaahaa takkaahuu waareesii malee duhaahaa ashiyyuma suniif deebi'a. Haan sun ka. Aw duhaahaa ashiyyuma suniif deebi'a galgaluma suniif. Galgalli kun zawaala duraa zawaala booda. Duhaahaan hoo Waareen galgala sunii hoo zawaala dura. Waareen galgala sunii zawaala dura zawaala dura. Akkana jechuun ganama tokkoo fi galgala takka jechuudha. Mee nama awwala guyyaa takka aakhira guyyaa akkuma nama taa'ee fakkaatan guyyaa guutuu kan hin taa'in. Takka awwaluma taa'e awwala guyyaa zawaala dura. Takki immoo awwala aakhira guyyaa taa'e zawaala booda hammasumatti fakkaatti. Guyyaa guutuullee hin fakkaattu addunyaan tuni. Tanaa jecha maal irraa akhiraa dhabdanii nuun ja'a boo Rabbiin. Akhiraa bal'oo sun duuba amma xiqqaa kanaa jecha ni dhabna. Hin dhabnu. Hamma xiqqaa sun jecha sagaggaala ni goona. Hamma xiqqaa sanii jecha ni hanna. Hamma xiqqaa sanii jecha salaata ni dhiifna. Hamma xiqqaa sanii jecha qaraatii diin Rabbii dhiifna. Hin dhiifnu jechuudha. Akhiraan bal'oodha. Addunyaan waa xiqqashumaa. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورد دين دلق دين قري ربنا هاقول warra duniyaa caalaa diin jaallate rabbi nu haa godhu warra diin gore rabbi nu haa godhu warra itti dalagu rabbi nu haa godhu warra qur'aana dalagu rabbi nu haa godhu heewasaa dhabama haa godhu aamiin jaa Aamiin. khayrii argama rabbi nu haa godhu darasaa ilmii qabdu rabbi isin haa godhu ilmii amalaa rabbi nu haa godhu Aamiin. ilmii ikhlaasaa rabbi nu haa godhu Aamiin. yaa rabbi aamiin Aamiin. darasaa bakka geessu isin haa godhu Aamiin. Rabbiin taphaatu isin haa godhu Aamiin. qomatee isin ilmii haa godhu Aamiin. keesha rizqii haa godhu kophaa kitaaba haa godhu afaan adaba haa godhu aamiin Isaa biyya Rabbi haa qabu. Biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya nagaa Rabbi haa godhu. Waraana Rabbi nurraa haa dhaamsu. Yaa'ii nurraa haa qabu. اللهم آمين يا ربي آمين يا ربي يا نباسي آمين. يا ربي يا هند نباسي آمين. يا ديني دنيا يا رب نباسي آمين. يا نجا يا رب نباسي آمين. يا رب نجا نقول Aamiin. Biyya nagaa godhe. Aamiin. Itoophiyaa nagaa godhe. Aamiin. Aduwwi nurraa raffis. Aamiin. Aduwwi nurraa cabsi. Aamiin. Shaabiyaa wayyaanee nurraa cabsi. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Aamiin aamiin. Aamiin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.